kennaa nuuf galatoomaa hundi keessanuu Rabbiin faamii diini islaamaa simii haa kennu diini islaamaa malee waa karaa naman ceesisu kaayaa bolaa yaadni akiraa naman teessisu guyyaan azallee dhufee nu fuudhu nutti hin beeysisu tasuma guyyaan du'aa nu dhufa osoo hin beekini duuti sin eeyduu yoo ati gaarii taateen eegini agati gaarii taatee toobattu sin eeyduu sini agati gaarii taatee toobattu sin eeyduu sini jidduun kenna fi jidduun Khaaliqaa nagaa haa tayu yaa nama gurraa qalbitti qabu narraa dhagayu narraa hubadhu dirreen duniyaa bakka hojii tayu akiraan bakka hojii ofiitiin namu wal gayu hojjadhaa hojii bareeda guyyaa saniif si tayu hojiin argamsiisuu dalagaa waan gaggaarii tayu nu har'a waliin duniyaarra jirra haa wal dhageenyu hamturraa wal dhoorgine kayrirraa akka wal kennu akiru zamaan diinii qabachuun akkaan ulfaata eenyu dandahee ibidda diimaa harkatti baata yeroon nabiyyiin rabbii jedhan sun amma fakkaata wanti dhageenye arginu hedduu waan fofokkata qaanyin hin jiru namu waan ofii barbaade hojjata namuma rabbii ofii sodaatutu lubbuu tooyata rabbiin haa sodaannu bakka hundattuu jalaan dhookannu inni nu argaa nutillee rahmaaniin arguu dhabnu waan haraama taate hundarraa lubbuu haa qusannu boru badhaafamnaa har'a duniyaa irrattis rakkannu